Ampaan amata 7n ija dhabee akka lafarra deeme arra isin dhufnaa lubbuun na deebise. Gasha naqadheetii nama fakkaadhamee huccuun fidaa booyaa isin qaba. Masuma keessan bichaa ol fuudhee rabbiin nu haa gammachiisu malee takkallee hin jirtu waan isin gufachiisa waan isin rifachiisa waan isin rifachiisa rabbiin waliin nu uume rabbi isin irraa haa qabu rabbi isin haa baasu umrii teessan rabbi isin ittiin hisaabin ka bu'ee wajji rabbi isin hin buusin ka bu'ee wajji rabbi isin hin guusin ka maqee wajji rabbi isin hin maysin ka baqee wajji isin hin baysin ka jaame wajji rabbi isin hin jaamsin ka dhaame wajji rabbi isin hin dhaamsin ka dhame wajji isin hin dhamaasin wasana rabbi ala isin hin baasin ka dogoggoree wajji isin dogoggorsiisin adawwii rabbi isin wal isin garsiisin wajji isin deemsisin wajji hin teessin kun fayakuun miila keenyaan warra karaa tokko isin jala deemu rabbi nu haa godhu harka keenya harka waan takka isin dalgu rabbi nu haa godhu ija teenya yoo mootummaa fi sheekan keenya godhu rabbi nu haa godhu gurra keenyaan gurra waan keenya eegu nu haa godhu warra adawwii sakkalee cinqii irra ta'u malee irra ta'u isin haa godhu warra kuffisu malee kun rabbi isin haa godhu bi hakka subhaana rabbika.